yeroo sila walgayii jarri kun yaame dhaqosanii eenyu yaame dura jennee ilaaluu qabna. Kan lammadaa kaayyoon isaanii yoo maali? An akka nama tokko maaliifiin achirratti hirmaadhe tun amma walgahii hin jee beekaadha. Lammaffaa haalli adeemsaa maal fakkaata amma biyya alaa tana keessatti haalli adeemsaa maal fakkaata ka jedhu keessattuu hawaasa Itoophiyaa ifin jiru kan Minisootaa keessa jiruu fi akkuma beektanitti imbaasiin ala jirtu hundinuu hojiin isaan irra bobba'an hojiin mootummaan Itoophiyaa irratti kanneen hojjetanii isaan keessoo maaltu jira adda baafnee dubbachuun barbaachisaadha. Duraan dursee egaa guyyaa hojii tanaa fi yeruma gabaabduu dubbadheetiin gaafiin hoo jiraatte achirra naa barreessaa yeroo kana booda isiniif deebisuu danda'a hojii booda fakkeenyaaf takka immoo barreeffamaan waanuma gaggabaabduu barreessan isiniin deebisa jechuudha. Ta duraati Minisootaa taranii beektan Minisootaan iddoo qabsoon Oromoodhaa keessattuu qabsoo biyya keessaa utubuu irratti hangafaati. Warri asii ammallee akkasumatti cichoominaan itti jira. Dhiyeenya kana maaltu ta'e seetanii warri Itoophiyaa community in Minnesota ifin jiru biyya keessatti ummata buqqee fi ummata rakkatee gargaaraa jedhaniiti xalayaa karaa community teenyaa arganii jechuudha. Xalayaan tun tana fakkaatti ilaala. Amma xalayaa tan yoo ilaaltanii Ethiopian community in Minnesota jaa maqaa isaanii malee akka jirutti barreeffamni waan kanaa afaan Gi'iziitiin barreeffame jechuudha. Namni sila waan kana ergalleeni maqaan isaalleen afaan isaaniitiin barreessan jechuudha. Guyyaan xalayaan tun itti ergamtee Diisembar 31 walgayiin immoo kan yaamamte guyyaatti aanu Friday jechuudha. Kamisa erganii jimmata walgayii qaban. Walgayiin isaanii awwaniin ajaa'ibsiise tana jechuudha. Maal jaa? To help survivors of massacres and evicted Ethiopians. Kan jechuun maali? Kaayyoon walgayichaa ummata buqqee fi kan biyya keessatti massacre ta'e jechuun kan gorra'amee ajjeefame san gargaaraa jaa. Anna ajaa'ibsiiftoonni kun Oromoo communitytti hoggaa erganii amma Hacaaluu Hundeessaa eega wareegame baatii ja'a fi guyyaa 4 akkana lakkoofsisee jira. Oromoonni naannoo addunyaa keessa jiranii wareegama isaa kanaa fi achi booda hogganoota Oromoo kan hidhame qeeroo kumaatamaaniidhaan kana balaaleffachuudhaaf yeroo dheeraadha ala kana falmaa turre. Warri ammaan tana Ethiopian community in Minnesota ifin jiru kun arraan tana eenyu kan isaan namaatu biyya sanii waatee jaanii waan kana labsan jeetiiniin yeroolleen gabaabduudha. Anis waan biraatiin qaba. Mee seeneetumaan laala jee seene jechuudha. Ka walgayii kana yaame walgayiin amajjii tokko bara 2021 yaamanii an akka dura bu'aa Oromoo communitytti walgayii kana akka communitytti nutti erganii fudheetiin garee teenyaafis maxxansee lammaffaa kaayyoon isaanii maali jee afaan Amaaraa kana sirra barreessan kana nuti qubee generationiin beekuwanii dhaqeemee warrummaan kun maali jira jee suufuuf hin dhaqe jechuudha. Yeroon dhaquufis yeroo gabaabduuf hoggaan taa'ee dhageeffadhu. Jarriin maantana Ethiopian community Minnesota ifin jiru kun hogganoota amantii yaamanii ambaasaadara Councilor General of Minnesota kan ta'e Abdulaziz Mohammed isaas achirra ture. Amma achirratti haasawaa turan jechuudha. Kaayyoo isaa ibsaa turan. Osumaan dhageeffadhu garaan kun nagguute. Dhufee argee immoo dubbachuun qaba jee warra gabaabduudhaaf dubbadheen akka gaariitti rakkoo Oromoon keessa jirtu isaan immoo arraan tanatti eenyu maal akka ta'eeti isaan waa guuruudhaaf akka walitti dhufan kun dabaa hamaa akka ta'ee fi Oromoo community afeeruu dura
taatonni eega Hacaaluun duraas Oromoorra waan gidiraa gaggeeffamaa ture naannoo Wallaggaatti naannoo Gujiitti eegas booda lolli Oromiyaa bahaatii fi Oromiyaa kibbaatti deemaa ture amma karaa Tigraay bal'atee ilmaan Tigraay biyyarraa baasaa kan jiru kanallee dubbadhee namni Itoophiyaa tokko lammiin tokko gargaaramuurraa rakkoon qabu garuu yeroo isaan the invicted and massacred Ethiopians hoggaa jaan jecha kan akka golbaatti fayyadamanii nama isaan gargaaruu deeman isin beektanii jechuudha. So sanii amma ani akkasittiin yeroo gabaabduuf ture deemee anis itti himeen ture jaratti maaliin argee namaatu taksiin godhee barra warra kaawunsilar jeneraal irratti Facebook peejii san irratti maxxanee jira jaanii natti ergan jechuudha. Amma walgahii kana kayaame warra kaawunsilaraatii miti warra naatiin xiqqashoo isiniif tuqaa achi booda qacceen haalli kun garam deemaa jira ka jiru dubbiin guddoon achi jirti the lesson learned maaliifi faranjiin maal jetti teachable moment jetti hoggaa ijoolleen xixiqqoon ol guddattu waa si gaafatte afaanitti hin qabdu wayii barsiifta jechuu yeroo hundattu waan kanarraa maal barra tokkoffaa maali Itoophiyaa community warri finjoo kun as keessatti seenaan isaanii maali yoo jenne yeroo dheeraadhaaf Oromoo waakkachaa turanii Oromooniif jabeesseetuma Minisootaa tanatti bara 1985 irraa jalqabee hawaasa fi ijaarratee akka Oromootti dhaabbatee deema. Ani biyya kana 99tiin dhufee yeroon haayiskoolii irraa eebbifamee yuunivarsiitii seennuus yoo nuti aadaa Oromoo agarsiifna jenne ka dura nu dura dhaabbatu warra Itoophiyaa fi Finjoo kana. Namni Itoophiyaa fi Finjoo yeroo hundaa'u waan Oromoo fi Oromiyaa dura dhaabbachuu isaa nutiif ifa jechuudha. Amma karaa hawaasa kanatti hin deebi'aa Itoophiyaa community Minisootaa akka jiru kun seenaa isaanii gabaabduun an akka nama gaggeessaa waldaa hawaasa Oromootii fi san duraas boordii keessa turetti yeroo dheeraadhaaf waan Oromoo fi Oromiyaa jaha kana liqimsuu barbaadu jirra. Nuti immoo warreef dandee jiraatu san rakkoo waan hin ta'iniif itti rakkanne eegammoo Oromoo protestiin cimee bara 2016 keessa Oromoon biyya keessattis galmee argisiisuu eega jalqabe booda karaa hawaasa keenyaas dhiyaachuu jalqaban jechuudha. Hoggaa asiiqan nuti Oromoon gara bal'atti jara kanaaf iddoollee kanneen hiriirallee waliin qopheessine Minneapolis kana keessatti wajji baane. Hoggaa baanu immoo dhaadannoo ja'amtullee waan ja'amuu qabullee akka Oromoodhaa fi qabsoo teenyaaf ta'u akka sabaaf sablammii Itoophiyaatiif ta'u gooneetii isaanii wajjin illee hiriira ba'aa turre jechuudha. Amma gaa hoggaa Itoophiyaa community hoggaa Finjaan beeka nama saba bibbiicuu Itoophiyaa keessa jiru nama ammaas makaa ta'e mirga qaba namni waan fedhetti community fedheeniif yaamu immoo community Oromoo, community Somaalee, community Affaar akka gartee hiriyaatti ilaalan isaan akka hangafaatti ilaalan immoo Oromoo communityin hawaasa gartee biyya Afrikaatii fi daaspooraa keessa jirurraa bilchinaaf yeroo dheeraafis sabata qabdu waan taateef yeroo hundaa'u sannii hubatanii garuu fakkeenya tokko isinii kanna yeroo Feeyisaa Leellisaa dhufe Seepteembar 18 bara 2016 dhufaniiti nu wajjin qeebalanii Brian Cole Community Center jaanii Minneapolis naannoo Siideritti argama. Yeroo silaammoo Oromoon ala kanatti akkasii jabaattee karaa dippiloomaasiitiin waa galmeessaa biyya keessaa qeeroon qindoominaan deemaa turte san warroonni silaa Itoophiyaa community Finjoo kun nutti ida'amanii waa hojjechaa turre jechuudha. Fakkeenyaaf Congressman Keith Ellison I think October bara 2016 keessa ibsa tokko ibsa press release jenneeti wannatti kannaa turre Brian Cole kanatti. Achi dhufan amma isaan kunis ni affeeramanii akkuma warri Somaalee warri Affaar hawaasni Minisootaa hawaasni keessatti Oromoo guddaa waan ta'eef warra sabaa sablammii kana fiqqamne waliin qabsoo gaggeessaa turre sun fuuldurallee akkasuma ta'uu qaba. Amma jarri Itoophiyaa Finjoo kunis ni dhufanii namtichi silaa hireen kan namteef dubbate maal jechaa ture Itoophiyaa community tu silaa qophii akkanaa tan bika Congressman Keith Ellison affeeramee akka qopheessan kanatti ka godhuu qabu silaa nuti waltaanee ja'an hoggaa isaa waltaanee ja'an isin yaagaltu wanni isaan ja'ani goblaa isaanii jala seenuu barbaadan jechuudha. Nuti akka Oromoo communitytti nuti dhaaba if danda'e Minisootaa keessatti sanni beekanii seenaan isaanii sanii warra saniitu gaa amma
akka Itoophiyaa community Minnesota fiin jedhee uummata lafarraa buqqeef gargaara jedhanii namoota tokkos walitti qaqqabatanii waan akkanaa oofanii jechuudha. Waan lafarra deemaa hubachuun barbaachisaa waan ta'eef akkasittiin yeroo gabaabduuf irratti hirmaadhee isaan immoo deebisanii wanta imbaasiirra maxxansanii jechuudha. Hayyama namaallee hin gaafanne san akkas godhan sun rakkoon qabu. Immoo waan jennu osoo dubbeen beekne akka gartee qoraan ibiddaa hin taane sanirraa hedduu if gorsuun barbaachisaadha. Eegaan ta community Itoophiyaa Minnesota keessa jirtu hagas jeefu waa'ee kaawunsilaatiin xiqqishoo isiniif tuqa. Akkuma beektanitti qeeroon dhiibdee biyya san jijjiirama barbaachisu fiddee garuu jijjiiramni sun galman geenye warri huccuu jijjiiramaa uffatee as bahe Minnesota tanallee haala oowwaadhaan qeebalamee ture. San qofaa miti namni biyya tana jiru hedduun keenya afaan Oromoo dubbataa kun afaan Amaaraatis hin beeku asii Washington DC dhaqee haajaa isaa bahurra kaawunsilii asitti haa dhaabbatu jaamee Minnesota kana dhaabbate. Kana keessa ambaasaadarri kana dura tures akkuma caasaan Itoophiyaa jirtutti kaawunsila kana keessa namni afaan Oromoo yoo hojjetes yoo jiraates akka uummanni keenya barbaadutti tajaajiluu hin dandeenye jechuudha. Ambaasaadarri kana dura tures ni beeka yeroo meeqatti himne nuti namni sun nama Oromoo ta'ullee hin qabu garuu nama Oromoo keessummachiisu nama Somaalee keessummachiisu nama gartee afaan san beeku godhuufi qabanii jennee achicha keessatti dhiibaa turre. Amma gaa eega kaawunsilar jeneraalli kun asitti dhaabbate ambaasaaddar Unatuun yeroo silaa lafti nagaasan baarbekiyuu waldaa hawaasa Oromoo qopheessee dirree kubbaa Oromoon dhuftutti illee ni dhufu. Achillee ni dhufu. Akka nama Oromoo tokkotti hirmaate rakkoon qabu. Immoo achi keessatti waan hojjetamu namoota dhuunfaafaaf inni qabu. Deebi'anii namni dhuunfaan kun hoggaa isaanii hojii jiraate akka gartee community hojii jiraatu faa godhu. Oromoo communityin sanirra cimaadha. Oromoo communityin instituutiona hojjetaa mataa isaa qaba. Nam tokko if qabanis yeroo hundaa'u if jabeessee if dandee waan jiruuf jecha ummatuma waa hafarsuu barbaadu yoo taate malee suni rakkoon qabu maali lafeen duwida isaa lafee ummata sabboontotaatu asitti ijaaree ummata sabboontotaatu gaggeessa osoo rakkoon qabdu jechuudha. Amma eega Hacaaluun wareegame Juun 29 hanga har'aatti baatii jaalakkoonee jirra. Qeeroon Minnesota Oromoo Youth Minnesotaan bikka silaa kaawunsilii kun jiru eega qaamni kun qaama mootummaa Itoophiyaa ta'e akka qaama Itoophiyaatti gabbahee rakkoo uummata keenyarra jirtu uummata kana dubbachuu qaba jettee qeeroon teenya achi jalatti yeroo dheertuudhaaf hiriira ba'aa turte. Hiriira kabajaa hiriira naamusaa kan godhaa turan hanga I think August 18 walgahii hojii taa'uu didan. Dirqe maali? Kan dirqe ijoolleen hullixee ol seentee maaliif koroonaaf jecha biildingiin yookiin bikki waajjiraa isaanii cufaa jaaniiti telefoonallee kaasaan turre. Ijoolleen kokkee qabnaani walgahii Zoom karaa kompiitaraatiin hojii godhan jechuudha. Achirratti illee naaf eeranii ani ijoollee qeerootii fi warri imbaasii kaawunsilaraa kun hojii teenyee turre. Kun August keessa. Yeroo sanitti ijoolleen waan ciccimaa gaafatte. Waan isaan gaafatan itti yaanneeti irratti daleeneeti isinii deebifna jaanii ilaamaa wanni deebisaniif takkan jirtu jechuudha. Barreeffamaan lafa jira. Zoom walgahiitu jira. Fakkeenyaaf Juun 29 Oromoon baatii Juulaay guutuu hiriiratti baate August 18 walgahii ijoollee qeerooti hojii goote jechuun imbaasiin sun. Yeroo ijoolleen gaafattu over community teessan Dr. Obsaafatti isaan faa wajjin walgahii godhuuf teenya. Xalayaa takka barreessanii hin yaamne jechuun nuti illee nu yaamne. Maaliif ni beekan ajjannoo teenya ni beekanii ammaas hawaasni kun waan gaafatus waan beekaniif jecha wanni isaan sirnaan gatta'anii godhanii jirtu jechuudha. What is the trend? Amma maal argaa jirra? Wanni argaa jirru akkuma Prime Minister nama 30 ka buqqa'ee Sudaan jiru
kishifii takkatti yookiin kasha tokkotti deebifnee dhaabna. Nama miliyoona meeqaa deebineeti qubsiifnee jira. Immoo haala kana wanni deemaa jiru imbaasiin hundinuu gargaarsa uummataa jettee biyya keessaayis raayyaa ittisa biyyaatiifis jettee uummatuma keenya irraa waa coraa jiran. Haala kanallee wanni deemaa jiru san Oromoota tokko kaafi qabanii waan akkanaa godhan if eeggachuu qaban. Oromoonni uummatni isaanii osoo biyya keessatti dhumaa jiru. Uummanni Tigraay lolli irra banamee lola deemaa jiru sanillee addunyaan akkan agarre dhoorkanii akkuma Wallaggaa fi Gujii keessa godhaa turanitti ammaas deebi'anii ala kanatti gurmeessanii yoo wanni takka taate nuti dhumne jedhanii uummanni kadhumu kabira kaajjeesu ni beekama kammoo waywaatee nutu dhumaa jira jedhu kadura ce'ee godhu isaan. Amma xalayaa kanarratti illee akkasumatti argitan jechuudha. Amma yoo laaltanii irra deebiseen isin agarsiisa. Maal jedha to help survivors of massacres and evicted Ethiopians jedha. Afaan Amaaraatiin barreessanii kaanii xalayaa jaanii erganii maaliif why do they shrouded in secrecy? Wanni kan hunda godhanii fi mootummaan Prime Minister gabbahee nuti nama 30,000 baqate Suudaan irraa deebinee qubsiifna jedhu ala kana maaliif shilingii warra ala kana jirurraa maaliif kadhata? Maaliif mindaa uummata hojjettoota isaa biyya keessa jiruus hagam takka akka isaan irraa qoocaa jiran ni beektan. Jiruun qaaloytee koronaan biyya teenya weerare koronaa vaayirasii koronaa 2019 qofaa miti. Koronaa vaayirasii koronaa ammallee bilisiginnaa deebi ammaas jiruu gadadoo yeroo dheeraadhaaf uummata keenya irra deemaa turte dachaan akka uummata keenya jilbiifachiisan irratti hojjechaa jiran jechuudha. Kana godinoota hunda keessa waan deemaa jiranii beektanii what is the solution? If dura deemuudhaaf keessattuu warri Minisootaadha hawaasa fi eeggachuu qaba. Nam tokkeen bilisiginnaa jaalatulleen boruu mootummaan tun ni deemti hawaasni hojii jiraata jedhee beekee if eeggannoodhaan deemuun haalaan barbaachisaadha. Maaliif as keessatti akka nuti kun bara bilisiginnaa kun akkana jiru san hin barbaachisu. As keessatti wanni barbaachisu haqaa fi wanni Oromoon dhaabbattu biyya alaa keessattis yoo kan dhaabbannu taate if dandeenyeeti kan dhaabbannu ilaalchi isaanii kaawunsilii Itoophiyaa yoo asii baname akka gartee federaalli Oromiyaa irratti aangoo qabutti kaawunsilii as jiru kunilleen hawaasa akka warra Gaambeellaa, hawaasa akka warra Somaalee, hawaasa akka xixiqqaa kana bobaa jala kaayatanii deemuu ni barbaadan. That doesn't work in Minnesota. Hawaasni keenya if danda'ee dhaabbate. Bikka akka instituutiona tokkootti yoo haajaan jiraatte uummanni Oromoodhaa yeroo dheeraa Minnesota qubatu ka haajaa biyyaa qabu kaawunsila kana deemee xalayaa barreeffachuu barbaadu yoo communityidhaa dhufee barreeffate with mutual respect ni godhama jechuudha. But Oromo community is not subservient of any organization. It's an independent organization. San akka gaariitti hubachuun barbaachisaadha. It's an institution. Namoonni arra gaggeessaa jirus boru deema, but the institution stays. Waan san ta'eef amma as qofaa miti. Imbaasiileen addunyaa hundinuu yeroo silaamaan tan ijoolleen qeeroodhaa imbaasaaddich as jiru kanaa wajjin walgahii godhanii turan yeroo gabaabduu booda kara biyyaa deeman. Hoggaa biyya deeman maaliif wali qabanii biyya galchan? Ambaasaaderoonni hundinuu duula dippiloomaasiitiif advocacy nu bira dhaabbachuu qabdanii addunyaa waan jettu kana jijjiiruu qabdan jechuudhaan kan akka gaariitti itti qaranii dabballummaa irra bahanii as deebisan jechuudha. Waan san ta'eef uummanni ala jiru kuni hubannoodhaan waa godhuu qaba. Waan barreessinullee waan jennulleen it has to be measured, it has to be focused, it has to have a goal. Agartee akkanumatti xiyyaa fuutee ija guduunfatteetiin kan darbitu beekumsaan maaliifin godhaa jee beekuu qaba. Waan san ta'eef wanni isaan wanni irratti maxxansan amma Minnesota Council General of Minnesota irra wanni maxxansan walgahiisan isaanii miti kayaan. Walgahiisan nama biraati. Jarri yaame kun isaan hand and gloves akkasii wajji hojjeta.
saniis beeknee hubannee tarkaanfachuu qabna. Wantoota tokko ka jarjaraan namni dubbatu kana ifirraa qusadha. It doesn't help our cause. Wani nu gargaara nama keessattuu ummata hawaasa Oromoo kaas jiru kanaaf hojjechaa jiru hundaa'u ni beeytanii waan deemaa jiru hubannoodha yoo deemtan haalaan barbaachisaadha. So waniin irra deebi'uu barbaadu lama. The trending jirtu maal? Haacaaluun ni wareegame hogganoota keenya hidhanii hidhaa qofaa nama meeqa fixan ka jee dhumne je'ee ala kana addunyaa dogoggorsiisuu barbaadu duraanuutti qophaa'ee taa'u ture jechuudha. Maal jaa saba tokko warra amantii tokko irratti xiyyeeffatameeti namni keenya dhumaa jiraa jaa. Maaliifi waan duraan saganteeffatanii jira jechuudha. Waan san ta'eef fashaleessuudhaaf namni dammaqinsaan deemuu qaba. That's the overall trend. Benishangul keessa nama keenyaa dhume jaa kadhumaa jiru ni beektan nama Oromoo kadhumaa jiru jetti saba Gumuzii fi Benishangul kachitti waan ta'aa jiru ni beektan. Yoo Oromiyaa keessatti waa ta'anis Oromoon 99 du'ee namni tokko kabiraa tokko du'ee nama keenya 100 nurraa du'ee jaaniiti lallabanii jechuudha. Waan san ta'eef hubannoodhaan huuba jirtus irraa afuufanii dhukkee jirtus irraa kaasanii daaraa eegarraa baasanii barbada diimaa argan booda dubbadha. Akkasitti yoo taate malee wanni as deemaa jira tana fakkaatti. Karaa imbaasiitiinis wanni godhaa jiran kana karaa immoo jarrimmaan tana arraan tana imbaasii hojii walta'ee onna godhu kuni gaafa lamaa magarsaa afaan imbaasii Minisootaa tana dhufanii eebbisan yoonag tsifat beeti yaanii dubbachaa turan jechuudha. Waajjira abaa'ooti wanni jaaniif ni beeytanis yeroo hunda Oromoon wanni isaaniif hin taane hallayyaa seenuu qabda akkasitti jarri kun dalaga. Ammas yeroo gabaabduu keessatti isuuchiif godhan jechuudha. Waan san ta'eef hubannoodhaan deemuun haalaan barbaachisa. Ammas lammiin Itoophiyaa fedheewu karakkate gargaaramuudhaaf akka nama Oromoo tokkotti akka nama ilma namaa tokkotti I have wanni gartee dura dhaabbannoo hin qabne garuu arra kami ka lafaa buqqee arra kami ka rakkate kan isaan gabbahanii community afeeranii yaamuuf deeman san kiliir godhuu qabanii ajjannoo kiliiriitiin Oromoon itti deemuu qaba. Nuti dalagaan teenya nuuf baay'eedha. If keessattis isaanii wajjinis waggaa baatii 6 warri hidhamee sidhaa keessa jira kan alatti hidhamee fi keessatti hidhamee jidduu qabsoon teenya ammaas ijoollota duraan qabsoota gaggeessaa jirtu hedduu isaanii kan hidhanii mana hidhaa keessa jirtu kana hundaa'u Oromoon firfirsee irratti hojjetee if dura deemuu qaba. Laafinni jabinni isaanii laafina keenya yoo nuti laafanne qofa malee fuuldurri Oromoo ammallee bal'aan maaliif qabsoo teenya ji'a hundaa nuti jabaachuudha. Kan waboo jabeessu kan dippiloomaasiitis dippiloomaasii dhugaa irratti hojjechuu kan barumsa jirus barumsatti hojjechuu. Namoonni har'aan tana warra Itoophiyaa qofa jee kana godhatu kuni ijoolleen Oromoodhaa ta'a qalamaa fi daftaraan warra ija hunda keessaa guranii ture jechuudha. Waan san ta'eef seenaalee tokko Oromoon dagachuus hin qabdu. Waan tokko haa yeroodhaaf callisanii malee do not forget waan hojjetamaa jira. Immoo saba tokko irratti illee miti kan Oromoo qabsooytu sirna Oromoo cabsee ilaammaa sakaaleetu jira. Sirna sanfirraa cabsuudhaaf Oromoon nama tokkollee hayyaman gaafattu. Karaa hundaanuu irratti hojjechuu qabdi. San irratti hojjedhaa waan tokko yoo Facebook irratti rakkitanis it's fine gaafadha. Immoo don't be maal jaan muka ibiddaan ta'ina namaaf muka ibiddaa hin ta'inaa jechuu barbaadeeti. Amma gaa yeroo hojiitu gahaa jira. Arraaf gabaabsee sanumaan jaa hireedha tuniisi. This is a teachable moment for all of us. Akka ijoollee ol guddattu hoggaa waa gaafate abbaa wanni kun maali hoggaa jette galaan kiyyoona gaafate taa'ee barsiisuun qaba jechuudha. Akkasitti
wal babarsiisaa deemuu qabna. Wantoota tahaan jiran jala deemaa bika jirtanii wal jabeeffadhaa. Yoo nuti qabsoo biyya keessaa finiinsinee yoo jabaannee tokkummaan tarkaanfanne qofa harcaatuun ala kana jirtus ta biyya keessaa ciqilfannoo arraatiif jecha booraatii arraatiif jecha bikkatti ciqilfattu barbaachaaf jecha kana gootus hundeen isaa goggoynaan maddi goggoynaan harcaatuun boru ganama mataa uqqattee gamana deebitii ni beeytan. Kanaafuu sochiin keenya namarratti miti dhuunfaarratti miti. Sochiin keenya akkuma duraan qeeroon hojjechaa turtetti kaayyoo qabnaa kaayyoo saniif dura deemuudha. Amma yoo hin jabaatin wanni as deema akkuma barri 2020 nurraa dhume bara haaree jennu sanitti barri 2020 maal fidaa abalu maal jee abalu maaltu maal ta'e jechuu osoo hin ta'in warra waa hojjetee hojii isaanii hojiin mul'atu ta'uu qabna malee ara Dabratsiyoon akkana jee araan tana bara abalu akkana jaa warra jettee oliiga talaan talu akkan taane mooyyee shuquluu dhiisuu qabna. Mooyyee shuquluu dhiifnee warra waa tarkaanfachiisu ta'uu qabna. Tanagaa isinirra beekeetii kan isinit dubbachaa jiru wantoota tokko with inquisitive mind firraa laaluun barbaachisaa. Yeroo ammaatti yeroo sila somni dhugaa mo'aa jiru kanatti mo'aa jiraa fakkaatu kanatti akka gaariitti qolola irraa baqeessitanii ilaaltan malee never mooyyeen hin shuqulinaa waan nama saniifuu jabaadha. Walitti deebinaa ammaaf haganumaan jaa gabaabduma silaayis yeroo biraa walitti deebina.